Dhimma caalaa bultume yaaliyaan jechaan irratti gaggeeffamee ture jedhee barreesse irratti Andu'aalem Gosaa bakka sana akka turee fi miidhaan akka irra gahee jiru dhagahamaa jira. Dhimmichi xiqqoo wal xaxaa ta'us edda galgala hoteela Qananiisaa kan naannoo Booleetti argamutti Andu'aalem kilabii inni keessa hojjetu keessa caalaa bultumee bashannanaaf dhaqa. Egaan akkan odeeffadeetti iddoo sanatti ture caalaan nama biraa wajjin kan inni wal lole. Artistiin Oromoo jaallatamaa caalaa bultumee edda galgala yaaliin jecha akka irratti raawwatamee ture dubbate. Yaaliin kun Boolee naannoo hoteela Qananiisaatti yemmuu irratti raawwate kan ta'u. Siif hin malu ture. Imaanaadha kiristaanni hunduu ergaa gabaabaa yookaan ergaa faarfattuu altaayichi galataa kanaa dhaggeeffachuu fi namootaaf shiir gochuu qaba. Yoo yaashamaa akkam jirtu nagaaf jaalallee waaqayyoo bakka jirtan hundatti isiniif haa baay'eetu kun yuutiib chaanalii boonsaa addisuu guuteeti haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa viidiyoowwan yeroo yerootti gadhiisnu dafanii akka isin ga'aniifis mallattoo beelii balaa gochuu hin dagatina. Dhimma caalaa bultumee yaalii ajjechaan irratti gaggeeffamee ture jedhee barreesse irratti. Andu'aalem Gosaa bakka sana akka turee fi miidhaan akka irra gahee jiru dhagahamaa jira. Dhimmichi xiqqoo wal xaxaa ta'us edda galgala hoteela Qananiisaa kan naannoo Booleetti argamutti Andu'aalem kilabii inni keessa hojjetu keessa caalaa bultumee bashannanaaf dhaqa. Egaan akkan odeeffadeetti iddoo sanatti ture caalaan nama biraa wajjin kan inni wal lole. Iddoo kanatti ture Andu'aalem Gosaa caalaa bultumee irraa qabuudhaaf walakkaa sana yemmuu isin utuu miila isaan kan argate. Odeeffannoo kana riyaa Andu'aalem Gosaa itti dhiyoodha jedhee yaade gaafadha jennaan kana kan naaf hime. Akkuma agartan kana caalaatu kilabii keessatti namaan walitti bu'e gurbaasa waliin wal lole sana nan rukuta malee jedhee jennaan Andu'aalem utaalee dhaqee caalaa qabe. Kana gidduuttidha kan xiyyiitiin miila argateen jedhee naaf hime. Dhimma kana immoo xiqqoo wal xaxaa kan godhu akkatti caalaa bultumee barreessee fi akkatti dubbatamaa jiru adda addaadha. Akka caalaa itti barreesse akka kana yaaliyaan jecha hoteela Qananiisaa Baqqalaatti gruuppii faannootiin irratti gaggeeffame irraa hafeen jira. Akkuma kamittuu hanga mana koo galuttis na biraa hin hafne. Konkolaataan koo miidhamtee jirti. Ani garuu lubbuu na fe'in jiraa jedhe. Baay'inni inni kun dhuguma dhimma dhuunfaa ta'uu danda'a. Anis viidiyoo kana kanaan hojjechaa jiruuf gatii dhimma inni barreesse gatiin amanee isinitti himeefi. Garuu akkuma agartan caalaa bultumee poostii isaa keessatti dhimma Andu'aalem Gosaa akka dingataas rukutamuusaas yoo ta'e achi turuu sawaa tokko waan ifa godhe hin qabu. Inni konkolaataan caccabuunis ta'e wanti biraan erga achiitti baame booddee ta'uu danda'a. Waanuma fedheef baga namni tokko waa tokko yoo ta'in baga lubbuun nama tokkoon miidhame. Dhimmoota uumamanii fi wantoota ta'an irratti immoo ibsa bal'aa akka isaan nuu kennan abdii guutuu qabna. Siif hin malu ture. Imaanaadha kiristaanni hunduu ergaa gabaabaa yookaan ergaa faarfattuu altaayichi galataa kanaa dhaggeeffachuu fi namootaaf shiir gochuu qaba. Ergaan koo inni guddaan xumura irra jira hanga xumuraatti na dhaggeeffadhaa jetti. Ani faarfattuun altaayichi galataa akkuma isin beektan waggaa 25 oliif tajaajila faarfannaa keessan jira. Ergan magaalaa Finfinnee kana dhufee waggaa 13 ol ta'ee jira. Yeroo ammaa kanas waldaa guutuu wangeelaa Gullallee keessa tajaajilaan jira. Humnaaf qabeenya koon karaa fuuraas ta'e foonis waldaa kanaa ijaarsa keessatti ga'ee koo baataa kan ture gayyoof amantoonni waldaa koo ragaadha. Egaa akkuma beektan albamii 4 hojjedheen ture. Bara kana immoo albama koo 5ffaa hojjedheen jira. Wanti nama ajaa'ibu garuu albama koo 5ffaa kana irratti wanti ani hin eegnetu ta'e. Innis ani haala rakkisaaf dhiphisaa qormaata baay'ee ta'e keessaa'ee hanga lubbuu koollee dhabeera jedhee yaadutti keessa darbeera. Waaqayyoo na gargaareeraa isaaf galata haa ta'u malee albama koo 5ffaa ani hojjedhee akkuma faarfattoota biroo eebbisiifachuuf jedheen xumuraaf ga'e. Haa ta'u malee waan hin eegamnetu na mudate. Kunis waldaa koo ani keessa tajaajilu deemeen akkanaaf eebbisaniif gaafadhus yeroo naaf hin arganne. Waldoota kanneen biroo hedduu gaafadhus hunduu eeyyamamuu hin taane. Ani garuu na dhukkube malee daba biraa hin qabu. Wangeelaafiin gatii kaffale malee homaa hin balleessineen jedha hangan beekutti. Egaa xumura irratti abdii koo kuteen erga waldaan kiristiyaanaa na deddee jedheen gastaawusii beetalisa safara paasteriitti kireeffadhee kaffaltii ergan kaffalee booda isa keessattis akka hin geggeeffanneef dhiibbaan keessaa falaan irratti geggeeffame. Na booda abdii koo kuteen hubachiisaa ani miseensa dambalii faarfattootaati isaanillee irratti argamuun naaf hirmaatu jedheen waamicha godheef hin ture garuu muraasatu hirmaate. Egaa kun hunduu darbee booda ana abdii kutee turee waldaan guutuu wangeelaa gafarsaa kellaa kottu waan hundaan si bira dhaabbannaa ati nama wangeelaaf gatii guddaa kaffalte jechuun. Eebba albamii koo 5ffaa waldaa guutuu wangeelaa gafarsaa kellaatti gaggeeffamee jira. Waldaa kana gaggeessitootaaf tajaajiltoota akkasumas amantoota hunda galateeffachuun barbaada. Akkasumas keessummootii na kabajanii dhuftan hunduu eebbifama jechuun yaada ishee World Christian Media'dhaaf laattee jirti. Dhaamsi dhumarratti jiru yaa waldaa kiristiyaanaa yaa tajaajiltoota yaa amantoota nu irra jaalatu baratamuu qaba.
nuti lafa irratti yookaan lafa kana irratti ibsinee jaalammannee darbuu qabna jechaa namooti biyya keessaa fi biyya alaa faarfannaa obboleettii keenya altaayichi eebbifamtan lakkoofsa hin qabne ni beekna. Isheen hangafa faarfattootaati. Isheen waldaa itti eebbifattu dhabuu osoo hin taane galma guddaatu isheedhaaf mala. Wangeelaaf gatii kaffalteetti waan ta'eef. Egaan haa ta'uuti dhaamsi xumuraa nuti qabnu obboleettii kana faarsaa isheen namooti eebbifamtan obboleettii kana tumsaa jennee jaalaan isin gaafanna. Deeggaruuf namooti barbaadan 1,338,63,62 Kooperatiiv Baank of Oromiyaa 1,20,86,26,63 Commercial Bank of Ethiopia 1,27,76,49 Awaash Bank Altaayech Galataa Birruu jechuudhaan ishee deeggaruu dandeessuu waaqayyoo isin haa eebbisu. Jimaata barii naannoo Boolleetti muudannoo tasaan weellisaa Andu'aalem Gosaa irra miidhaan salphaa qaqqabu BBC'n maddeen adda addaa irraa odeeffate. Ta'iin kun Boolee Hoteela Qananiisaatti mudate. Miidhamni Andu'aalem Gosaa irra ga'ee miidhama salphaa akka ta'eef jimaata ganama wal'aansaa miila isaaf argatee mana isaatti deebi'u odeeffanneerra. Walitti bu'iinsa mudate kana keessa rasaasni dhukaafameera. Ta'iin kun Hoteela Qananiisaatti bakka weellisaa Andu'aalem Gosaa itti hojjetutti raawwatame. Ta'iin kun jalqaba kan dhagahame weellisaa Caalaa Bultumee Hoteela Qananiisaatti yaaliin ajjechaa irratti raawwatamu fuula feesbuukii isaa gubbaatti maxxanfamuun booda. Weellisaa Caalaa yaalii ajjechaa Hoteela Qananiisaa Baqqalaatti gruuppii fannootiin irratti gaggeeffame irraa hafeen jira jechuun maxxanse. Dhimma kana qulqulleeffachuuf BBC'n weellisaa Caalaa Bultumee fi weellisaa Andu'aalem Gosaa irraa odeeffannoo argachuuf yaalee ammatti deebiin arganne. Haa ta'u malee weellisaa Andu'aalem Gosaa Ilbata Rabe viidiyoo daqiiqaa 2 fi sekendii 20 tiiktookii isaa gubbaatti gadhiiseen rasaasni 2 itti dhukaafame 1 miila isaa gara gadii isaa argachuu dubbateera. Hoteela Qananiisaatti guyyaa sanaa ani hojiin qabaa caala nama bashannanuuf dhufee kan jedhu weellisaan Andu'aalem. Weellisaa Caalaan ergaa qophiin raawwatee dhufee jalqabee meeshaa qabatee dhufe irratti eegdota waliin walitti buusuu dubbate. Taayii kanaaboo ilaalchisee BBC'n poolisii magaalaa Finfinneetiif bilbilee dubbii himaa koomishinii poolisii magaalaa Finfinnee koomaandar itti aanaa Maarqos Saadasaaf bilbilee ture. Maarqos hanga jimaata galgalaatti gabaasnis ta'ee himannaan isaan dhaqqabee akka hin jirree himan. Taayiin akka kanaa raawwatamuu yeroo duraafin sirraa dhagaa jira. Odeeffannoon nu qaqqabee hin jiru jedhan. Jimaata darbee kaasee fayyadamtootni miidiyaa hawaasaa hedduun rasaasni kan dhuka'ee wayita weellisaa Caalaa fi nama biraa gidduu dhibdeen ka'ee fi weellisaa Andu'aalem walirraa qabuuf gidduu seenuudha jechuudhaan maxxansaa turan. Gaardota keessaa ijoolleen Oromoos jirti qabdee baastee alatti meeshaa irraa fuudhanii turan. Meeshaan deebi'uu qaba waan jedhu inni natti haasofnaan deebi'uu fi qaba jedhee deebisiiseef. Kana keessaa ijoolleen iddoo biraatti dhuftee ijoollittii nan beeka walitti bu'an. Caa isa tokko dha'ee kuffiseera. Bakka kufetti rasaasni dhuka'ee na hin ajjeesin yoo jedhu ani hin dandeenye dhiisi jedheen gidduu gale jedha Andu'aalem viidiyoo gabaabaa gadhiise irratti. Battala kanatti ati zoo jedhii jedhee natti qabee dhukaase. Iddoo sanitti lubbuun namaa darbuu hin danda'a ture. Caan ammas miidhama guddaarra jira. Ana rabbina baaseeraa jedhe. 2 dhuka'ee 1 surree keessa darbee 1 ammoo miila koo na argatee jedhe. Weellisaa Caalaa Bultumee mannaa kanaaf ta'ee jimaata barii mudate irratti ammatti yaada ifatti kennee hin qabu. Namoota erga ta'ii kanaatii weellisaa Andu'aalem dhaqanii gaafatan keessaa tokko miillisaa faashaan maramuu fi haala fayyaa gaarii irraa akka jiru mana isaatti deebi'ee akka jiru odeeffateera. Yoo yaashamaa akkam jirtu hordoftoota keenya kabajamoo chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Viidiyoowwan isin akka qaqqabaniif mallattoo bilbilaa kanaa banaa gochuu hin dagatina.